Harka lamaan. Dhurgee. Dhiisi! Inni screenshot godhee gadhiisa. Kun akkam bareeddi. Ani na hirkadha. Itti jedhi wallaahi itti jedhi. Haa miilattiinoo. Haadha shifaa akka balee moo dur? Dhugaa. Walaa dhugi. Dhugi ati dura dhugi Ei, malee. ei, wallaahi. Dhugi dura. Ei, ei. Dhugi bicuusi dhugi bicuusi. Qalbii kanaan qaladu wallaahi yaani. Dhugi. Naa saarta gaa. Dhugi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota waa'ee faamilii jirra jirtu nagaa keessanii jabaattuu nu nagaadha alhamdulillah. Jireenyi akkam isin biraa nu biraa bareedaa jirtuu nagaadha. Akkuma kaleessaa piraankii wayii godheen ture. Ummu Khaalidii maaliin dhuftee jechuun keessaniin oolu. Hadha jaalala abbaan manaa namaaf kennu yeroo ulfaa kana jaalala akkamii namaaf dhiyeessaa, akkamitti nama bashannansiisaa jaarsoof jechuudha. Kana kana wajjinumaan ilaalla jedheetan dhufe. Hadha waan ajaa'ibaan godhaafanii nan gaafadha gootan jedhaanii ishii jechuusaa dhiisuusaa solumaan ilaalla. Yaa garuu hin godha garuu abdiin qaba akka inni godhu. Kanaaf hordoftoota keenya haadha miilan dhiskifadha. Miilan dhiskifadha. Bakka waan hedduun gaafadha isin biratti ishii jedheesaa xiqqeessaa walumaan ilaalla hordoftoota keenya. Wanti isin irraa eegamu laayikii gochuu, yaada kan keessan akkuma kana koomentii jalatti maxxansuu, sabiskiraayib nu gochuu, warreen immoo maatii kan keenya warreen aara maatii keenya nu tahaa jirtanu baay'ee galatoomaa, akkuma kanallee nu daddabalamaa isiniin jedha. Hordoftoota keenya baay'ee isin jaallannaa, baay'ee isin kabajna, nu walitti immoo rabbiin isin haa jaallatu. Nu adda wambarii irran taa'aa wambarii fudhadheen dhufee miila na dhiqxu malee jedhaani, bakka adda waan inni jedhu ni ilaala. Miila na dhiqxu malee, miila na dhiqxaa, bakka waan hedduun gaafadhaani. Yoo inkibikaabee abbaan manaa haadha manaa ofii yeroo isiin ulfooftu, yeroo isiin mucaa ilmoo garaa qabdu kennuu fi walumaan ilaallaa hordoftoota keenya karaa daawwannaa. Abdulaziz. Abdulaziz. Haa. Kottu. Amma isaan dhufaaru inni dhufaa diingatee selle jawwaala ilaalaara. Karaan kan hordoftoota keenya yeroo inni dhufu adhama malee fayyoo ombarii fudhattee dhufte jechuu isaa hin oolu. Adda waan cimaatiin isaaf ba'e. Yaa habiibi Maali? dhuftee taayitaa asin taa adda lafa taa qabdaa ta'u. Aras kun bal'ataa nuti mataa. Jechuun ani yeroo hundallee yoo asirra taa'uun qaba akka Maaltu jira? Maaltu godhu damma? jaaka dubbisi kaa taa'ee. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Jedhin jajjabaatti yoo. Jakkin jalqabdu. Inni jedhu amma miila waan kana naa dhidhiqite. Naa dhiqi. Eeshi. Bakka yaani bicosee baanee fataa fataa jenna yookiin adeemsifta. Maa argatin ati miila kee dhiqaa jira? Naa dhiqee danaa dhiquu waan keen barbaade kaa. Indeganaa mucaanis immoo yoo baaba miila si dhiqe malee jala aartii adda baay'ee tokko warii aarti. Egaa isin kaa'u. Isiin kun. Isin kun moo? Isin makaa ta'e. Natti himti waan hunda natti himti baraa sitti mira bara. Yeroo mucaa kee kana feetii jedhu hin didinati. Ittiin nu gamsiiftee bara. Dheengaddaa. Dheengadda nyaata adda addaa kuduraa maangoo maali maal gaafatti? Har'a immoo keessa baate miila abbaa miila keessa dhabutte. Mucaa maal jedhee Eh, si. kan akka korgoo. Wala. Hunda kuwa hin kan. Maa jechuun mucaa keetii yoo feette godhi. Yoo mucaa keenya jaallattu ta'e immoo beenu. Maal egaa kamtu nama immoo jibba qaba. Beenuu dhaqee godhe kaa. Amma miila si dhiquudhaan. Dhaqee Sababiin isaa hoo? dhaqee maastaaxabaa fudhadhu kottuuti. Kanaafuu bariitti ol baatan jechuudha. Adda hirkadhee ta'uun barbaada raayyoo. Eeshi. Seerkoon akkam bareeddi. Ani na hirkadha. Ichi dhaqee bishaan fudhuu kottuun Aleksii hadhu kaa amma ciisuun barbaada raayyoo cuusi. Waa hin taane hojjetu. Duudara dhukkubaara. Yalla si hadhu bishaan fudhuu kottu. 4. Booda. Baba. Kanaan hordoftoota keenya inni abbaa manaa kan kooti walaa alhamdulillah waa'ee duwwaan hin fedhe naaf godha alhamdulillah. Akka dhiiraa adda addaa miti, dhiirri tokko tokko garuu nama dhaga'u. Kanaan hordoftoota keenya amma miilli kan konaa dhiqamuu fi kaameraan isaa akkanadha. Awwaala mirga dhiqi. Taayikaa seeraan. Lafa taa'i. Haala intina ati xaaxaan dabarsinaati waan mucaan feete hunda isaa godhu. Kan taa'atan isaan si'aan. Achi dhaabii qulqullina gara. Koyigaa. Jabaan magaalatti jira. Egaa hordoftoota keenya irra giifti dureedhaaf miila dhiquu fi kuma miila dhiqxan malee jennaan ergasii. Hordoftoota keenya miilli kan kooma akkasiin bicatte. Miilli miila gogorreeti. Miilli kan kooma bicatti. Wiibaa seeraan dhiqi malee hin dhugdaa sayyuu. Seeraan alaan kun. Namni akka waan baraate dawwalaa. Kabajamtoota daawwattoota keenya inkibikaabee barbaadu. Inkibikaabee gochuun dirqama. Dubbiin itti guutanii rakkisuu qofa miti. Dhugaadha, hordoftoota keenya dhugaadha haasaan isaanii. Hin beeku haasaa. Deema. Mucaan kun itti seeraan dhiqi seeraan. Seera aadaa kun fuula keetti hin dhagini. Jedhe kan macaatti toleera. Wallaahi. Toleera. Ana si miila dhiqee jennaan garaa keessa mucaa tole. Namni kun. Itti tola. Maal si fedhamti? Waay. Fooxaa fedhi. Namni fooxaa. Kan irra kaa'amu lafa kaa'amaare. Mataa keessa taa'u deebisi. Lakki boo. Haasaan akka namaa. Fooxaa fideen qoorsa malee maarboon nama qaxxaye na rakkise yoo. Caamaa keetti baallata. Waliin qabiin qaama badaa. Rakkoodha innis. Dhungadhu kaa. Anja kaameraa duratti miila nu gadhu. Wallahi dhungadhu. Boon namni immoo iskiriinshuut godhee Wallahi gadhiisa. dhungatta dhungatta. Laa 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 itti jedhi wallahi itti jedhi. Haa miilattiinoo. Haadha shifaa akka malee mooduu. Jechuudha. Qoorseera. Dhunga dhunga dhunga. Dhungadhu dhungadhu ija qabadhaa. Dhungadhu. Tokko inni qabne. Mucaan tolu wallah. Maami isaa miilicha akka biddaa gubaa hoo. Disibina dhukkubaara. Miila guu jalee fixee homaatu jira. Maal boo jalee fixe wallahi bareedduudha miilli kan kun gaggabaabbatte malee qeensa qabdi. Wallahi laazim dessi jedha. Maa baasi ka deellisaa bayeeraa fi. Jalatti mul'inetti. Jala bayeeraa bishaan nan baala seeraan Bakka qabeera. gaabbo nan darbe deegama sana buusa. Dhugi bakka dhugi. Safara dhugi. Waalannu. Zaana. Ma akkanamu. Eh. Miila ishee dhiqee kan dhugaa? Eh maali? Mee wallahi jira. Wallahi. Irraash. Bakka dhugi. Xiqqoo si dhugi irraa. Kanamu. Eh. Andu'eessa galbaataa malee hin dhugu. Dhugi dhugi irraa bicuusi bicuusi dhugi. Bakka. Ati dhugi dura. Maa dhiqa bira kooti itti dhugaa. Walaa dhugi. Dhugi ati dura dhugi malee. Dhugi dura. Dhugi bicuusi dhugi bicuusi. Alji kanaan ala wallaahi yaani. Dhugi dhugi. Inni naasirraa ofii booda dhukkubaara. Ani ija kaamera duratti hambisee. Dhugi Miila dhiqee hin dhugi dhugaa. dhugi. Karaa manaa keetiitti uumaa inni. Miilma ishee dhuguun jiraa kan maaliif dhugnaan jettaa? Baay'ee. Walaa mucaa kee fedha ibaa mucaa kee fedha yaa biibi mucaa kee fedha. Kottaa raajiidha. Dhugi dhugi kan dhugi kan dhugi bicuusi dhugi badaa namatti bar bicuusi irraa dhugi malee. Wallaahi tokko haala kana maali. Dhugi. Dhiisi. Asirraa shara ganni walaa bira irraa jedha. Viidiyoo lama lama. Miila dhiqe qoorsi jennaan qoorse. Amma immoo dhugii jette dhugii jette. Mata xeenyaan siin tabbaqamu. Qalbii kanaan jira. Walaa qalade. Namni namatti kolfa walaa. Qalade maal kolfa kaa abbaa manaa dhiqaa haadha manaa miila haadha manaa fi dhiqee dhuguun kuma jiru. Ayi ayi. Bakki biri argani. Maal kibrii? Kabajaan. Dhugi ka bicuusi dhugi. Kabajaan kenna. Bicuusi dhugi. Inni dhugu. Ah bira dhukkubaara dhugi dhuggu. Garaan si qabna jennu kuwa. Dhugi dhugi mucaan nyaatti itti garaan kun. Ayyaa kana kana. Garaa koo garaa koo garaa koo. Waa dhugi bicuusi. Kana namta murteessu wallaahi jalan dhaggeeffadha. Miila naa dhiqii jedhan dhiqe, qoorsii jedhan qoorse. Amma immoo dhiqaa miilaa dhugii naan jette. Sheemii naan kan haram wallaahi rabbii jaalatu. Bayi nan deema kenn geeteen ganna qaba. Geeteen ganna qaba hin dhibbu. Gadhiis. Waan mucaan feete hin gootu? Hin godhu gadhiis. Irraa ana zanan. Mucaa si aafaa kana rabbi nama hin gahe. Sittaareera bakka. Wallaahi mucattii hin taate. Sittaareera. Aartee mucaan taa'e ni taate. Amma waa biraa fedhaara bakka. Bishaan laa hime. Bishaan fi kennu. Bishaan dirqama. Uffata kan godha kena baas ishee isaan takka isaatti naa gooti kaa. Yaa rabbii. Mucaa fedhe kanas. Kabajamtoota daawwattoota keenya. Qoosaa qoosaadha qaldiin qaldiidha. Kunoo miila dhiqnee kaane dhiqnee qoorsineerra dhuguun immoo hin ta'u. Dhuguun immoo hin ta'u hin ta'u rabbi namatti dallanaa miti. Rabbi isin dallanaa namni isin dallanaa. Hojii kaa dandee jedhaan jiru. Uff cinqamneen jaran maali sila. Hordoftoota keenya mucaan dallante kunoo aartee naannoo bishaanii sossobee kaara. Miila dhiqaniiru garuu dhugaa bicuusii dhugaa jennaan didanii garuu isin yaada keessan koomii jalatti nu maxxansa waa'ee dhugaatii isaanii garuu ana kifaaya nagaa anuma inni jedhu ilaaluu malee dhusqisuufis miti. Geen miila naa dhiquun isaanii baay'ee tokko na gammachiisee jira. Ani dhiquutti baay'ee gammadeera giroodha carraadha. Kanaaf hordoftoota keenya isin wanti isin irraa eegamu yaada keessan nuuf kaa'u laayikiidhaan nu dagatinaa. Please warreen viidiyoo keenya daawwattan like nu godhaa. Subscribe nu godhaa. Please. Isin jaallanna. Isin jaallanna. Kanaaf iyyuu barnoota irraa fudhattu jenneeti malee yoo uuma jirudha. Uuma jiru. Wal akka bakka bu'uun jaalala walii agarsiisuun viidiyoo irratti qofa miti. Kanarra barnoota fudhattu jennee yaadna. Amma kun kana keessa abbuttii wayii jirti. Abbuttiitti kana jennee miila dhiqnee ciqaa isaallee dhugii nuun jedhanii kana rabbilee dalanuun oolu. Amma ka'eete marcuma kanarraa baadhoo achi na geessi. Amma marcuma irraa yaga wal fuudheen baadha ilaala ilaala marcuma irraa na fuudhii na baadhuu jedhan. Ol ka'i kottu. Marcuma deemu. Marcuma wajjin hin Allahu Akbar Allahu Akbar. Kophaa mana baadhuu. Qoy qoy dubbiin cimaa nagaa. Laa ilaaha illallah ulfaata. Hordoftoota keenya ammallee mucaan bicuudha hin ulfaattanaan jira. Ganaa yeroon ji'a 4 5 ji'a 6 ji'a 7 ji'a 8 gaamoo ganaa dhakkoo. Kanaaf hordoftoota keenya inshaallah barumsa waan isinitti tolee isinitti tolu haa dhiisuu isaa nuti yaa'u akkuma beekamu kan jalaa isin jaallanna isin kabajna baay baay.